Ayyee sallallahu alaihi wasallam. Haazaa faslun ka dubbachuu deemnu ka addaan baasu. Wayajibu ni wajjaba. Qadaa baasu wajjiin ni wajjaba. Soomana qadaa baasu wajjiin ni wajjaba. Maaltu wajjaba jennaan dhoysituu guddoo. Faa'ila yajibu numa jaaniin. Wayajibu alkaffaaratu alcudma jechuudha. Wayajibu ni wajjaba maaltu wajjaba? Alkaffaaratu alcudma biraa fagaatee bara. Biraa achi siqe. Alkaffaaratu alcudma kaffaartaa dhooysituu taatee fi maaltu wajjaba? Watta'aziiru jiilchuu namticha jiilchuu. Dhaaf wajjaba jee jiilchuu. Kaffaartaa guddoodhaas maal keessatti mee? Eenyu irratti wayajibu ni wajjabamee eenyu irratti namni irra wajjabu eenyu jennaan alaa man afsada soomahu nama soomana isaa balleeyse irratti ramadaana keessatti guyyaa ramadaana yawman kaamilan jedhe guyyaa guutuu soomana isaa balleeyse. Maaliin jennaan bijimaa'in taammin jimaa'ii gartee taammiidhaan fadhiidhaan dhaqe fadhiidhaan qeebalte jimaa'ii taammiidhaan jechuu nama soomana isaadhaa balleeyse guyyaa ramadaanaa keessa. Aathimin dilaawaa ka tahe bihi sababaa jimaa'iitiin akkana jaaniin. Lissawmi eenyutti dilaawe jennaan soomanatti. Soomanatti dilaawe malee asliin jimaa'ii wayii haraamiireen. Soomanatti akkana jaaniin nama dhiba wanni kun. Sababaa jimaa'iidhaatiin aathimin dilaawaa ka tahe bihi sababaa jimaa'iidhaatiin maalitti lissawmi ajlii gartee soomanaatiif jecha maalifiif dilaawaa tahe jennaan silaa jimaa'ii jaartii isaa waa ittiin dilaawu ey li ajli sawmi aathimin dilaawaa ka tahe bihi sababaa jimaa'iidhaatiin maaliif lissawmi ey li ajli sawmi ajlii soomanaatiif jecha dilaawe laa hin galuu ajlii soomanaatiif dilaawe malee jimaa'iin jaartii bakka jirtii miire ajlii soomanaatiif dilaawe hin ganumaan nama dhiba laafaa fakkaataa ayyee. Yawman kaamilan jechuun yawman kaamilan jechuun guyyaa guutuu sifuma la guyyaa guutuu. Silaa taruma takka nyaannaan ni furtaa miree yoo wanni ta'e. Jimaa'ii guyyaa guutuu waattee olaare. Ittiin oolu. Guyyaa guutuu kabajaa soomanaatiif ka if hin qabin kabajaa soomanaatiif kan namni guyyaa bade guyyaa guutuu duraa bade jechuma sifuma akkanumatti gaduma jabeesse. Wayajibu ni wajjaba qadaa kafaluudhaa wajjiin qadaa kafalan jenne reef sanuma baana. Qadaa kafaluudhaa wajjiin haarewumatti irra nu deebi'e. Wayajibu ni wajjaba maal qadaa namtichi kun qadaa kafaluudhaa wajjiin ni wajjaba alimsaaku if qabuudhaatu isarra waajiba. Kanuma booda qadaa kafaluu taa'u arra jimaa'ii dalageemi nyaachaan oolu silaa osoo mana balleeyse jee nyaachaan oolu alimsaakuutu isarra wajjaba. Lissawmi soomanaaf jecha ajli kabajaa soomanaatiif jecha if qabuutu isarra wajjaba jedhe. Wayajibu kabiraa lafaa kaasee waajaha hin deema. Wayajibu ni wajjaba kareefu irraa bee hin jarjarin. Wayajibu ni wajjaba fasliin nama dhiba. Maal qadaa qadaa kafaluudhaa wajjin ni wajjaba maaltu wajjaba? Alimsaaku if qabuudhaatu wajjaba. Lissawmi ajlii soomanaatiif jecha kabajaa soomanaatiif jecha if qabuudhaatu wajjaba. Fi sittati jiru kun amma. Afe. Lissawmi ajlii soomanaatiif jecha ajlii soomanaatiif jecha if qabuudhaatu wajjabaa. Ajlii soomanaatiif jecha. Fi sittati mawaadi'a ay alaa sittati ashkhaasin. Aha. Ee amma naa dhufe yaa. Alimsaaku if qabuun ni wajjaba. Lissowmi ajlii soomanaatiif jecha if qabuun ni wajjaba. Yoom? Eeysa keessatti if qabda? Fi Ramadaana achi geessitan xiyyaa. Xiyyaan keenya kutee jira laa. Ramadaana keessatti if qabuun kun wajjaba. Laa fi gayrihi. Ka Ramadaana hin tahin keessattii miti. Soomana Ramadaana hin tahin yoo kaatee furte if qabuun hin wajjabu ka. Ramadaana keessatti yoo tarkiiba kana hin godhin inuma namaan fassaramtu bara fasiliin. Ni galaa? Lissawmi ajrii soomanaatiif jecha if qabuun wajjaba. Eessa keessatti? Fi Ramadaana ja'a. Fi Ramadaanaa sanitti xiyya achi qajeelchitan laa. Ramadaana keessatti laa fi gayrii. Baatii Ramadaana hin ta'in ka Ramadaana hin ta'in keessatti miti laa. Kan if qabuu wajjabu kun. Fi sittati mawaadi'a haareettichi dachaane. E alaa sittati ashkhaasin nama jaharratti. Nama jaharratti if qabuu wajjaba jechuudha. Wayajibu ni wajjaba ma'al qadaa'i qadaa kafaluudhaa wajjin alimsaaku if qabuudhaatu wajjaba. Lissawmi soomanaaf jecha if qabuudhaatu wajjaba. Ramadaana keessa laa fi gayrihi eenyurratti wajjaba. Fi sittati mawaadi'a jechuun mawaadi'a miti. Ey alaa sittati ashkhaasin Nama jaharratti wajjaba jechuun nama malee bootaadhaa miti karra wajjaba. Nama jaharra wajjaba mee namni jeheen alawwalu jee kunoo. Alawwalu ka duraa hin jennu kaa kana. Nuti irraa baanee bara kana. Alawwalu ka duraa eenyurra wajjaba jennaan alaa muta'addin nama wasana dabre irratti kunoo nama ta'uu laa hin argitanii immoo nama wasana dabre irratti wajjabuun nama wasana dabre irratti bifitrihi furuu isaatiin jechuu furuu isaatiin wasana tarkaanfate beekaa fure soomana. Wattaanii lammeeysaan nama niyaa lakkise irratti wajjaba namticha malee bootaa miti laa namticha niyyaa lakkise irra wajjaba. Halkan halkan niyatuu lakkise. Soomana waajibaa keessatti halkan niyatuu lakkiseemi ganama gizee dammaqu ganama gizee ka'u. Amma fakkeenya kun akkamis sawwarama jennaan gaa amma kitaaba biraa keessatti kalee asirii rafa. Kalee asirii rafeeti kan hin dammaqin halkan edaa rafaa bulee ganama kana dammaqa. Halkan edaa wayii niyate? Hin niyanne. Edan niyyanne jee nyaachaan oolu. Akkam ta'a? Kabajaa soomanaatiif jecha if qaba jechuudha. Hayyee. Sadeeysaan alaa man tasaara nama hiraabbate irratti wajjaba. Wayajibu ma'al qadaa'i al-imsaakuun sallaa. Wayajibu alaa man tasahara. Wayajibu alaa man tasahara. Hundachi irra geessinaami. Nama hiraabbate irratti dhaannan sehaa baqaa alleyli hafuu halkanii fabaana duuba keessaa fi fagale khilaafu faallaan halkanii laa manni mana mana keessaati amboolii qabsiifatee jira mana hulaa meeqa fi cufee kutee miireen namtichi halkani jeetuma nyaate gizee gabboo kunoo shimbirroon culuq culuq jetti. Kunis silaa soomanni bade jee nyaachaan oolu kabajaa soomanaatiif if qaba jedhe. Ayyee. Eekaa qada baasa. Maal qadaa'ii jechuun jirraame. Kabajaa soomanaatiif if qaba jennee bar. Ayyee. Afreeysaan alaa man afxaraadha. Ichi dhaabnu.